Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya, kam nagaa keessanii, fayyaadha jirtanii isin jecha, har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabannee walitti deebineeti jirra jechuudha. Viidiyoon kun maal jechuun keessan hin oolamu. Suuraan haala kanaan ajinatti argaa jirtan kun, mucaan kun mucaa Oromoodhaati. Ijoollee Harargee Bahaati jechuudha. Mucaa kana poolisiin Somaalilaandiidha jechuudha. Namni poolisii biyyattii jechuudha. Magaalaa Barbaraadhaa keessatti haala isin argaa jirtan kanaan shuqutiidhaan dhahee jechuudha. Haala kanaan ciisaadhaa jira manaaf. Viidiyoo isaa bakka jiru mammarachaa jiruu fi akkasuma kan gara keessaatiin nagee harkeetiin viidiyoo sun laalee gaafaan Facebook kiyya irratti gadi dhiisu, saayimni kiyya tokko illee laalee gara keessaatiin na dubbisee ture. Kanaafuu ijoollota achitti argaman san Barbaraa kan jiran dubbisee walitti deebina. Kanaafuu hanga xumuricha qophichaatti like fi share, subscribe godhuudhaan na faana turtii taasisaa. Lakkoofsa isaanii qaban ammaan tana bilbilee isaanis dubbisuudhaaf hin deema jechuudha. Tarkaanfiin Somaaliin uummata keenya irratti fudhachaa jiru kan durii natti, har'a immoo gadi ba'anii ibidda fudhatanii ibidda bakkaaniif ijoollee teenyaaf fixan irra jiran. Kanaafuu like, share, subscribe godhuudhaan na faana turtii taasisaa isin jedha. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Hello, Jamaalii mi maqaan kee? Maayite. Maqaan kee Jamaalii mi? Jamaale. Ee, Jamaaloo, beeytee waa'ee mucaa teenya kana Barbaraadhatti dhawamee san argeetiin saahiba kiyya tokko irraa lakkoofsa fudhadhee akkasitti si bilbiluudha jira, sagaleen kee waraabamutti jira beeytee. Ayyee. Saniifuu waa'ee mucaa suniitirraa waan irraa quba qabduu fi haala itti dhawamee fi atii dubbiree jira jedhanii waan irraa quba qabduu himamee maal dandeessa? Ani yuutuubiidha, yuutuubii waraaba. Yuutuubiidha, yuutubara. Ee, yuutuubii waraaba waan ta'eef sagalee mucaa sanii gadhiisuu barbaadeeti. Mucaa keenya kan dhawame jechaa kana marroo. Ee, mucaa kana dhageetiin jechuudha, dura feesbuuka kiyya gadhiise, saayibni kiyya tokko akkana ijoollee ganda keenyaati jee suniin lakkoofsa kee kana abdii irraa hin fudhadhe jechuudha, abdii nama jedhamu irraa hin fudhadhe. Ayyee, asii eeyyee. Ani argee isaan jira. Amma ayyee, amma sagalee waraabuu beeku. Ee, amma waan irraa quba qabdu jechuudha. Atummaan takkaa'uu ati wajji bira jirtaa yeroo san. Naafi warra isaanii naafi takka dha'uu ka'ee rabbiin nu baase, anillee rabbiin na baase, illee rabbiin nu baase. Ayyee. Nam sadii dha'uu gariyyaa miti, nam sadii. Ayyee. Hagana. Hagan baasa dha'utu. Kottaa siin dha'uudha. Duboo haala akkamitti isin ta'e, maal irratti wal dhabdan, maal jechuudha sababiin isaa? Biyyaan inni dubartii waan biraan qabu. Ayyee. Nuti dalagaa taaree qaallicha taa'u mana tokko haa ijaartan jennee. Haya. Xiqqoo waan dhagaa tokko dandeettii mana ijaarsa qaba. Kanaa ijoollee kana lameen naaf jira yaadee beeksisa. Ayyee. Ganamni ganama kana dhufee guyyaan lachii nam tokko kan jiru ijoollee lameen wanta dha. Sadeen waa fi intala haadha manaati jecha. Okay. Qaallichiin dheessee sun nama tokko irraa nu fuute karaa mana. Gurbaa ashkaraa kanarraa isinii fuute. Gurbaa akka karaa sun nama ittiin fuute maal jettee Somaalee jedhanii Oromoo baay'ee. Ayyee. Somaalee jedhanii Oromoo jennaan inni. Ijoollee sun ijoollee ollaa biyyaati. Ayyee. Ani ijoollee dhaan guddaa maallaqa hin qabu, ijoolleen sun anoo ergaa nuti malee maallaqa waan kan ta'e beekta. Ayyee. Kaawwayyee akka jettuun hogguu kan kaawayyaan jechuu eegataan kaakayyee jedhu jaltee isiin kaakee xiqqoo biraatti. Haya. Kanuma dhufee waraqaa nu gaafate. Kanummaan hogguutuun isin biraa kuta kun as deebi'ee lamata waraqaa isin gaafate jechuudha. Eega nu achi as deebi'ee waraqaa nu gaafate. Sharri maa isaan nu jee. Ayyee. Hoggusanii sharri hin qabnu jee. Haya. Hin qabnaa jee, amma harkaan qabnu mana jirtiin jee. Ayyee. Hoggusanii isin Oromoodha, Oromoon biyya qabattee kan Oromoo darbiin ganama jirtiin waa qobatti biyya keenya keessatti waa jaaruu malee qabatanii as keessatti beekuu waan. Haya. Kan alhamdulillah jee rakkoo waartuu keenya lagannaa jee lagachuun dandeenyee jee. Haya. Isin Oromoon biyya keessan keessatti nama dhiibsanii biyya keessan keessa nama bitanii maarreedha maarree jeetoo kaase. Amma tana duratti inni kun jechuudha waraana immigireeshinaati moo kaani? Waraana immigireeshinaati miti. Dhaqxaatuma kee bakka gartee waardiyoota bakkee waa'ee jechuu kana. Ayyee. Kanaa miree uummanni inni billaan akkamiin jenna. Haa. Arabti tarri gawaasa karaa gamaa inni na wayyisu Hayyee. Seerri sharri nama gaafatu qofa jira jette. Haa. Kanaan mataarra nu gaaffitiin nurraa kiiliin keenya amma nuti yoo miidhagee damma sharri nu gaafate seera isaati ogguutan jala yaadaan jira. Haya. Dalagaarra irraa ati mana gaafachuu hin beeku nu dhiisuu keenya. Amma eega kana waliin jettanii booda jechuudha kan naamsaa kana karaarra waliin yaatanii ture immoo wajjin hin yaane. Isa moo? Ee. Egaa ati ogguutan ka wajjin dalagu jiraa bara harkaan dalagaa jira mee? Haya. Bar manaa ola dhaabbii bar. Haya. Dalagatti amma dalagaadhaa baay'ee si bara. Hayyee. Achirraa ogguutan keessa makiyyaan akkam jedhe. Haa. Tattaa'anii waan isin jira yaanan jedhedha. Haya. Isin sadeen isin ajjeesu. Haya. Isin sadeenuu isiniin ajjeesa jiru guutumaa. Nu sadeenuu deemee barbaada. Nu sadeenuu akka nama beellaa dhufa. Maal sadeenuu isin ajjeesaa jiru. Haya. Ogguutanii akkamiin jedhu nu ajjeesu hin beeku hin jedhu. Haya. Adii miti mootummaan bakka magaalaa kanaatu hojjetu hin jiru hin jedhu. Hayyee. Qabicha keenya rabbi harkaa qaba. Haya. Isiniin ajjeesa jee ogguutanii kiyyaa yaa'in guddinaan bishaan roobaa yaa'in keessa tokko namni amma Haa. bakkittoota hirriibaa kaasee fidee Hayyee. Yaaboo gurbaan kun qaama seeraa jiru jiru haa ta'u miti. Haa. Meeqoo nurraa araasii fi harka qabee hin taphite. Haya. Utaalee kan mucaadhaan harka amma qabattee hin tajaajiltu Haa. kan irraa argite. Shukutii tana bakittiin itti dheetun laftee gubbaadha. Ganama kana kun viidiyoo laalee viidiyoo sanan gara keessaatiin namni biraa naa ergee ture. Viidiyoon kun laphee gubbaadha. Kana konko jalaa kana dhabamte. Dhee. Mucaamoo Ee. harma kana gubbaadhaan Hayyee. Achirra yeroo biyya amma mucaa qabate oguusan jenneen gaazeroo nurraa kaanfadhuun nu kabachi nuti keessa kabajne jedhu. Ee. Amma immoo darqamsi laatiin jenneen gaafa sooma dalagaa ta'e ittiin dhiifne irraa yana bakka Haya. Guyyaa sanii keessee jechuudha sadiin Hayyee. Oguusan jettee abbaan boqqittoodhaa nama ajjeesuu dandeessu didi. Ee. Ijoollee kana naa yaammate ijoollee turan ta'a kanatti gosaatee waan magaafachuu of rakkoo isaanii akka waan gaafachuu ijoollee maata. Hayyee. Atuu sin ajjeese jedhanii tocha kopheen dura deeme. Ee. Kan dura deema jee to'a mitilee boqqittoodhaa yaade. Hayyee. Dura ol deemeetuma naannoo shukurii isaa sun dura jirti. Shukutii qopheeffateeti keessa deematan. Inni immoo kuta harkaan qabu. Egaa inni immoo dura kaayatee jira ruma takka keessa. Hayyee tusii keessa dho'isaa ture. Ammatti deemeetuma Haa. asoosa yaa jiru harkatti tokko miila ol fuudhee dura kutee Haa. Muudaan akkam ta'e ninka garan kadheera dubaaree qabu kan addunyaarraa dabarsuun qabaa hargeysa ijoofuu qabaa jedheeta. Haya. Nakka kate. Haa. Nadoo deemu jira jalaa deemu jira amarroon inni eela deemu jira mucaan kun faafala luku. Hayyee. Bunyi gochatti kan argatan ta'e duraa kute. Haya. Mucaan keenya kun ammaan tana dhiifama moo nutti raarii hin jenne bakka inni dhaabbatan jiru jiru dhaabbatan. Hayyee. Saarii jeeqoo waan hin jenne. Haa. Dhiifama akkanii yoo nutti raarii hin jenne. Haa. Haa. Gabbee mucaa amata qabate. Haya haya matumattuu qabee taraa duraatiif. Adda qabate adda. Hayyee. Oguusan coraan kee furna jeenisin. Haa. Jedhee mucaa kan isaa adda kana keessa dhahuu deemu rabbi. Adda coraan kun lolee akkana sirraa jilaan. Hayyee. Awoo. Adda dhahee jee sirrifadhee ijoollee akka qabatee waan waa mucaa akka qabannaan. Haya. Addarraa fuudhee nuti nama nama nan dhahee rabbi jee nan dhahee jennaan Haa. natti hin qajeele. Haya. Gajjee jee ilaalee dhagaa tokkoon gajjee fudhatee beektaa. Hayyee. Narraa gattee beekuma. Haa. Roobaa barbaada kanatti kan mucaa kan bira gabbitee fi Haa. mucaa bira galee mucaan hawaasa isaa mariifamaa fi hamma kana nutti gurguru yaani inni wee Hayyee. obbo kana kee mucaa suura isaa kan jedhamu Mucaan achi jigee jechuudha. Mucaan takka bu'ee rasaa kana keessa buuse rabbii baasee malee jechuudha. Amma tanii si gaafadhu mucaa sana eenyu akkama geesse? Mucaa akka ibsidhaa naatu geesse Hayyee isa hoo akkami qabame qabamee hidhamee jechuudha dhageenye hidhamee. isatti qabame achirraa bakka isallee amma gaa hojii kan naaf mucaa kun dhagaa fudhannee isallee irraa. Dhagaa xixiqqoo oofnee isa harka qabnee mucaa kan itti fuunee isaa mucaa kanaaf fi maqaa rabbi makinaa nu qabu jedhan. Inni kun amma itti gallachiisee fiigichaan isa qabee deemu jira. Fiigee dhaqee wanna dhaqee ammaan kana ta'isee wanta dhaqee kaa tokko qorra nu waan ta'e itti galchee wanna buuftu. Isaanillee isallee fidan. Isaas qabanii fidan. Isallee qabanii fidan. Keessaa isaa firaashaa seenan isaatii waliin seenuu fidan. Dabanii dhufanii waraqaa nu baasanii deema qaranii godha akkuma nu jedhe akkuma ta'e ta'e. Alhamdulillah kanuma keessa jira akkuma asii obbuusan kaadabanii maal maal jedhanii maallaqaas maal jedhanii maallaqa qabu godha jennee. Achirraa fuunee kompiitara guddaa geessinee akkuma irraa nu baasanii waraqaa nu baasanii akkuma kanaa keessa jennee. Achirraa fuunee galgala itti geessee maraan maranii rasaasii bakka keessa jiru harkanii. Rasaasa kan isaan baafne keessa jira. Maal? Kan isaan baafne keessa jira garuu. Rasaasa akkamitti alee hundi keenyatti irraa jedhanii haasni hundi keessatti. Lolee biratti mucaa kana rasaasni kun rakkoon qabu xiqqaadha kan inni jiraatu jiraatu jira. Lakki ani rasaasni akka keessa jiraachuu barbaadu amma waraqaa gartee mi'aayina guddaa ittiin deemu keessa warra isaan qonna sibiilli qaama ilma namaa keessa jiraachuu ta'uu hin jedhu. Akkasi rakkoon qabu akka keessa baafnu keessa keessa baafnaa jira akkasi keessa baafnu qabdanii keessa qaaxiraan gaggeessee biraa galee. Amma inni akkam keessa jira? Haalli isaa akkami? Isa hoo? Amma akkasitti keessaa baasanii turan har'a keessa. Maqaan kee Jamaal Majaamati. Jamaal Mahammad Nasir naan jedhan. Isa hoo maqaan isaa eenyu jedhama? Isa Hamzee jedhaniin. Hamzee jedhaniin jechuudha. Akkasitti. Akkasitti isin mudatte. Akkasitti taateen sun isin mudatte jechuudha. Akkasitti akkanaa kun maamila keenya namtichi kan ta'e jeeteetti yoo Oromoo nama gaafatu jiraattee kan dhiiga nama barbaadu jiraattee. Baasaan Allah rabbiin baase malee namtichi namta ishee ajjeesuun namta deemuu ni ajjeesaa kan murteeffatee achi dubbatu jechuudha. Inshallah galatoomii Jamaal gaafii deebii kan keenya waliin taasiftee atis ergaa kanaaf dirqama keetiin dabarfachuu keetiif galatoomii. Kun amni Itoophiyaa jira kana wallahi yoo jennee miidhagaa jiran dubbatti maallaqa yoo jedhu amma kan ta'e immoo amma mana seeraa guyyaa kanallee geessanii turanii. Mana seeraa jirutti tokko isa walitti tokko mana seeraa irraa qoratu kutaa qorannaa irraa oolee jiruudha. Akkasitti irrallee ganama kana yaamanii irratti na qoratanii ganama kana akkasitti nama ta'aaf jiraan jedhanii mangisti warra dhiira barbaachatu fidaan jedhu. Har'a akkasitti amma ammaa rabbi nama dhiigataa kana barbaachatu hin garre inni ilma gaagalmaan ganaa isa kan laalee gacheeyye manguddoo laalaa yaada jiru qabaa beektaa. Inshallah maguddoo ilaaliitii nuti si wajjin ilaalla karaa keenya waan dandeenyu waan asii arginu laalleeti si waan dandeenyu ni dubbanna nuti zayyee. Akkasitti harki sobaaleen dhiyoo kana harka humnee dhummaatee amataa yoonii qaqqabsiisanii amma rasaasaaf eegaltee jirti sobaaleen kun. Dhiyeenya kana kun wanni ammaa tana taame waan haaree jechuuf hidhan ola kote gurbaan abidiniin dubbisa jeeni akkasii si dubbisee inshallah galatoomii. Yeroo biraatiif gaafa biraa gara viidiyootiin isin argu inshallah kasa isa dubbisa. Amma nama biraa barbaadu fagee kan tabarbaraa keessaa nambar kan ammaa kan akkana wajjin boru mana seeraa kan hojjetu boru ganama subii yaada akkanatti mana seeraa qophaa'uu qabdanii jechaadhaan itti deemu ganama kana. Ati du'a illee amma nama tokko nagarra jechuudha. An nama kamiin argite namni nama lama jala jiru kun nama waa utuu barbaadu kan jiru. Mee namni kanaan olii qabu jira. Sirriidha Jamaal. Akkasii galatoome. Galatoomanii. Anis maqaa kiyya chaanaala kiyya Dhabeelloo Tuub naan jedhanii maqaan kiyya Bashiiri. Kabiri. Bashiir naan jedhanii Dhabeelloo Tuub bajaa muraanii miidiyaa kiyya dabarsan. Akkasuma. Dhabeelloo Tuub jettanii argatta inshallah. Galatooma. Galatoome.